dhiistan loon kanaaf jecha horii kanaaf jecha horii duudhaa waan tokko nageenya kanaaf jecha nagaa buusaa jedhanis hin karachaa turaniin har'a qeesana keessatti ilmi Oromoo bormirraa jira. Maaltu tokko hamma yoomitti hamma yoomii haati hiyyeessaa Mimmaan armee kanaa garuu maal jedha Waaqni? Bara cubbuun mi'aayee arguuf dheebonnu gaarii jaarraa gaddaan oljettu simbirroon lafa barii. Anaa wanti naan gallee morkiif morkataa taanaan ni beekna duruu jira. Kan lammanitti hin qabne maal gootu armee bira? Qote bulaa jiruusaaf dafqaan aarsaa kaffalu. Daa'ima homaan beekni namaan bayee ol galu. Dantaa keessaniif jecha hiyyeessa dhowwuun karaa. Mee keessumaa maanguddoon maalis hin godhe dara? Siyaasni biyya kanaa wanti naan galle takka hattuun ija babaasaa kana tame of shakka. Dhiisaa dhugaa sodaadhaa dantaan dhuunfaa bineensa fixeensa ganamaati jireenya addunyaa keessa. Iyyoo armee madeessitanii maanguddoon ajjeesinaa egereef nu eebbisa. Urka nagaarraa maddee geerarsa dhugaa sana. Mana torba keessa kafennanii kanaan jedhu habiddina nyaate. Habiddina nyaatera kiloo beekan. Utuu malee hafeen haala qotiyyoonii kamenna. Birrifu masaarafu eessa ifu barabbaradhu itti qabsiisaniiru. Eessan barabbaratan. Gidi alarte ajjeeside na ajjeeside maalo haadha keenya de kanarra nafu qolcha. Kinoo beekan. Kinoo gaashanis jira. Mikoonis jira soba otat. Kinoo jaarin dumtu. Horii sanin baasadee odoontu kan badaniiru gibbii torba keessatti mana torba keessatti anuma ta'a. Wannan baase tuus nan du'a duuti lama jira. Ergaan beela'ee du'e. Gosta kiyyaa'u du'e. Biyya wajjin jiraadha dheedhin malee. Bulchaa jira jennee afaan qabannee ta'a yoo nurraa dhuguu hin dandeenye. Gaagamiinsa dhufuuf mootummaatu itti gaafatamummaa fudhata yeroo jedhe dubbadhu waan nusammaa guyyaa lamaan booddee boolee keessa jira jechuudhaan. Isinii galee nama keessa waa'een uummata kooti. Dhageessanii aangawoonni mootummaa yoo waan kana dhaabsisuu hin dandeessanu ta'e nu itti dabarsaa ofirraa dhaabsifna jedhaa jirra. Ijoollee keenya harkatti maqaan balleessinu nuti hammataadha. Ijoollee keenyatu biyya bulchaa jira. Jennee callisuun inumayyuu uummata tuulamaatti seenanii uummata tuulamaa ajjeesuun uummata tuulamaa buqqisuun madaa kaleessaa hooqanii nutti kaasuu ta'aa jira jechuudha. Faannoon diina mootummaati, diina Itoophiyaati, diina uummata Oromooti keessattuu immoo. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolame. Takka amantii ishee Islaama waan taateef lolame. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolame. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran. Ani gara keessa waan takkaaf hin jarri tokko jiru Islaama gaarre tulluu takka irra gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun. Maal nagaa jira kun argaa jira miidha. Haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jira mi. Jaallan kiyya ni jaalala keessantu nafi. Elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu nafi. Isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan. Jaran wallooti mormarraa kutanii gatan. Ilmo Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon wallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilmoo wal biratti ajjeetanii ilma waliin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jiru. Ani hoomaallee isiniin jechuun danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee jiran jaalladhaa. Bakka haala lafa kiyyatu fagoodhaa dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamin isinii fida karaa isinitti cufan eessaan isinii fidu. Gaaratti gashanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluu torsin gashanu eessaan isinii fidu. Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa. Maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate.
waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabne amma hajaata akkanti itti maxxaan jabaadha argan kennina rabbi si waliin haa ta'u dhugaan keessan sinaa tiksit oolchee sinaa bulchu harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu biyya keessan irra bilisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo kanaan banamte anatu kanaan tumantu kanaan ilaa uummanni addunyaa oromoon addunyaa irra jirtan martiidhaan uummanni oromoo kanaan qaba waasun lafa dheeraa ta'anis haadholiin ilmaan isaanii dhaggalaasanii bu'an innumnaa mana innumnaa eessa dhayna biyya abbaa keenya irratti galtuu ta'an biyya abbaa keenya irratti kadhattuu ta'an biyya abbaa keenya irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne as keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima taatitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyyata ani halkan takka guutuun boy sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u darana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu nuti raawwanni keessa jirru jooreen maa gartan kanasi dishkaa achirratti amanaa keessan fuudhetti finfinnee dhagee qondaalota mootummaatitti siyaasaase itti waywaadde isin ibsaan jirtu jaarsummaa deemee hattuu hangorraa kaasaa jennaan itti ol dabalan amala wayyaanee ofirraa fageessaa jennaan amala laftanyaa fudhatanii as deebi'an hanna lafaa dhiisaa jennaan biyyaa uchirichaaroo itti seenanii jechuudha rabbiin cittoo uume maal bira uume eessa bira uumemi rabbiin hattuu mootummaa uume maal bira uume qeerroo bira uume ni dire salaale bakka ibiddi irraa qabate malee beeka gantuu fi daldaltuun maqaa balleessa Tasaasanii miti billaa halbeedhaan morma isaa irraa gatan. harkaan qabanii deemanii tedduma Salkullaa jedhamu magaalaa faannoodhaaf jedhanii kenname kana keessatti hin qalanii jechuudha. isa qalame Oromoo sittan bu'a. Annamaan itti bu'aa hin qabu nyaadhee garaa hin qabu yaa ilma kaa. Nyaachisee tayyaaddee garaa si kuusa jeenna biraa deeme. Yaa ilmaana yaa kunoo hirkadhee tantaa garaa nyaadhee garaa hin qabu yaa ilmaan kaa. Kunoo akkattiin hirkadhee taa'uun olaala maqaan kiyya dhimma Abdallaa Sambilliiti. Yaa abbaa xiyyaa ilma kiyya natti jabaadha yaa ilmaan ormaa yaa ilmaan ormaa sinan waammadha ilmaan ormaa yaa ilmaan ormittiidha ilma ormittiin dahattee ummatte yaa korma kiyya raafan isin eeggadha raafan isin dahadhe yaa ilmaan kiyya rat isin tahe yaa ilma kiyya natti laafina ilmaan maqaan kiyya lima Abdallaa Sambilliiti. Ya ilma kiyya mee maqaa kiyya biyya kadhana baradhaadha ilma kiyya. Ya ilma kaa daraa amaanata ilma kiyyatti naa dirmadha isinittaniyya. Ani garaan qabu dutti na citee ilmaa.